Hadha mootu hojii manaa ka inni naa kenne saniin hadha Musxafaa deebisuu dhufe jechuudha. Hojii manaa kana akka ibsan ni beeyta jedheetiin hin yaada. Isinillee ni beeytanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordof kabajamtoota keenyaa hundi keessanuu akkami nagaa qabdanii jirra jirtu isiniin jecha. Akkasuma warri amantii biraan nagumaa haadhallee deebinee dhufna soomni kan nu lallaafise garuu. Soomni dhukkee namarraa fuudhanii alhamdulillah soomni bareeda laala. Garuu bareedaadha, guyyaa awwaalaatti dhufuu nama lallaafisa. Guyyaa awwaalaa sana malee amma bareeda wallahi. Beela takka aan akka mataa keetti walaa beelaa walaa deebu. Ni ulaa bareeda soomni. Bareeda maashaallah. Maashaallah jecha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu bakka isin jirtan nageenyi haa jiraatu. Sooma kana inumaa adii qama keessa soomuu deemname. Waca keessaa ibaanee yeroo hedduu viidiyoo waraabna malee jechuudha. Hedduu silaa namni as oolu iddoo akka bosonaa qilleensa ajaa'ibaa qabdi, waa hedduu jira. Walumaa galaanii manatti illee mana oolanii dadabbaramuu irra ol gad deddeemuu wayya akkanatti. Yeroo asii baate ammoo rafuu dhiiftee gara silaa kun illee yoo dubartii taate waan silaa qoqopheessitutti, yoo dhiirallee taate waa laafessitutti deemuu wayya. Yoo mana oolan ammoo gaaf lamarra oolanii beektaa. Gaafa lama ammaa. Rafanii salaatuma akkuma argan goggodhanii saniif ala gaffifti Ramadaana kana akkasumas sossoomuu deemne. Almuhim walumaa galaan har'a kun asirraa dhufnee jirra. Roozaan ka waan waamteef illee beekaa hadha munaasabaan keetii. Hadha anattu waamee jechuudha. Akkanumaan asumaanillee qilleensa dhahanna. Asumaanillee ammoo oduu gammachiistuu bareedu takka asumaan hordoftoota kennaa fi isaafillee deebii wayii deebisuudhaaf jennee dhufnee akkuma inni jedhe. Hedduu takka namatti tola qilleensi bakka kana. Hedduu takka bakka akkuma mana keenyaa, akkuma gibbii keenyaa barannee siniin jirra, asuma dhufna. Akkuma inni jedhe ani amma fakkeenyaaf osoo mana fa'aa jiraadhe ilaa ishaayiitti illee lafaan ka'u irra dhugaa rabbii. Yoo akka tasaa namni natti dhufee maal maal jedhee yookaan waa godhuuf ka'ellee lubbuun namaa takkittiin namallee hin dhibdu ni beeytanii miira nama hin dhibdu. Oo barbaadanii yooma argan bishaan illee dhuganii yoo rafan numa danda'anii akkuma tokko rakkoo takka hin qabu. Kanaafuu hordaa kabajamtoota kennaa Musxafaa kun waliin deddeebinee hin jirra. Akkamitti deddeebisi kana? Deddeebinsi ka hadha takayrii jette an ta har'aa tana booda gammachuun ka itti fufaa deemti na fakkaata eekan. Har'a waan kayrii qabuuf na waamte malee lafa kaatee akkana na waamne daawwattootaa fi illee waan gammachuu harkaa qabattee biree ammamaa. Waan gammachuu waan bareedu takka, waan hedduu takka namatti tolu jechuudha. Achi booda nu dhageessiftan, nu dhageessisi, achi booda rakkoon qabu itti fufnaan. Maa cinqamtanii? Rakkoon qabu kaasuutuma haasofna, maaltu cinqaamti daree? Jechuun hordoftoota kennallee taphachiisaa nullee bobbohaaraa. Ay, taphachiisatta. Sooma kaaslaa kaanonni olii gad xiqqoo bakka bashannanatti sanarra xiqqoo hin jijjiirti. Romaansii faati dalagan. Garuu sooma. Soomana waan Sooma ta'eef. afaan hin caalan ni yaalleen sooma kanaaf ammoo. Wallahi ni yaallee dirqama. Akkasii. Nuti amma wallahi asitti illee wanni wanni jejjennu ni jira. Ijoollee hedduu asirra jiranii ijoollee baay'ee wajjin jirra. Kanaafuu hordaa kabajamtoota kennaa hadha Roozaan maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Hadha inni illee isinuma wajjin surprise ajaa'ibaa takka ta'uuf hin deema. Akkasii hadha mootu hojii manaa ka inni naa kenne saniin hadha Musxafaa deebisuu dhufe jechuudha. Hojii manaa kana akka ibsan ni beeyta jedheetiin hin yaada. Isinillee ni beeytanii. Eeyyoo. Eeyyoo maali ka khayra tallaa idda fi gammachiisi ka maali. Akkas taanaan maree fuudhee na fuudhee gale akkuma raawwata. Osoo galgala fa'aa kan lulluuqannee fa'a. Lulluuqii irratti osoo wajjin haasofni fa'aa bareedaa miti. Allaa laa lulluuqannee booda taraawiya booda argitee. Taraawiya booda. Taraawiya booda jechuun. Laa jechuun suni. Jechuun taraawiya booda suni jaarsaaf jaartiidha. Laa jaarsaaf jaartii osoo hin Gaafa ta'in nikaa wal hidhatan jechuudha. saniif hin jenne. Inni waa nyaatee gisee fuulli ifu fuulli amma. Fuulli nama Akkuma ifu. feetellee kolfitu beektaa na ifu hin jiru wala. Inni kun lallaafte. Edaa obboro seeraan hin nyaanne isaa. Laa nyaateera. Ibboro yoo baay'isanii numaa ni beelaanii bara. Kanaan An beela. dhugaa rabbi taasifti. Wanni malee suura malee yoo kasaa bishaan fa'a maal jedhu malee hin danda'u. Wallahi. Wallahi hin danda'u. Suuraan nyaattu iyyuu. Hin nyaadhe, hin nyaadhu. Hin danda'u kaa jechuun osoo amma garaan qaxxadhee na cufama. Achiin gara kaan hin nyaadhu. Karaa hordaa kabajamtoota keenya deebiin an deebisuu deemuu dhugaa dubbachuuf hedduu takka qal'anneellee hedduu takka qabanneellee Mustafaa wayitii kan namoomotaa wayitii kan akka wayii ta'aa jira, beelaa itti jiran natti Beelaa fakkaate. itti beelaa itti wallahi. Si dadhabsiise? Maa beelli isaa laa ban dadhabsiisne hayyaa gahi. Maaliin jechuun keessan hin oolamu, hadha wanti an deebii kana deebisuu dhufe Mustafaa duuba isaallee dura isaallee waan hunda isaallee ka qara qoradhe caala hedduu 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 takkan qoradhe ni beeytanii. Ana Roozaa namni nan beekne hin jiru jechuun kiyya keessaan hedduu takka namni baay'een na beekanii. Ka waa'ee kiyyallee beektan hedduu takka jira. Ka anaa miidhaa kiyyallee waa hedduu kiyyallee yeroo hedduu asirra bahee isinii booya haadha imimmaanii Fatiyaa lammaffaan an jaa turtanii Fatiyaa Fatiyaan TikTokii mucoo kaayiroo jirtu takka. Hin boottu. Isiillee numa bootti anaaf isii Wallahi. waliigala haadha takka nu dahe yoo jaame Isiillee ni garaagarumti hin bootti. qabu. Haadha Fatiyaan daa'ima shanii sani. No, haadha ilmaan shanii sana osoo hin taane mucoo jimmaa takka hin jirtu Fatiyaa. Amaan laa Fatiyaa amaan. Mujaahid inni jasa Fatiyaa sun hedduu takka bootti. Bakka imimmaan isii TikTok irra yeroo seenanii imimmaan isii irraan dhaban jechuudha. Hedduu takka boo'icha jaalattee hedduu takka maqaan hin jiraami. Yeroo hunda ni bootti. Anillee nama akkasisanii wanti nama boochisuu wanni takka wanni garaa keessa nama jiru nama boocisa malee an amma akkana taa'ee zimbiloo boo'uu hin danda'u jechuudha. Isin galee kanaafuu hordofaa kabajamtoota keenya. Jiruun tee guutuu kan nuti boochisatu. Wallaahi laazim jireenya kee keessatti ka dhugaa isin himuu hedduu takka challenge an dabarse ilmi namaa dabarse jedhee hin yaadu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wanni martuu hireedha. Hireen qooda rabbiiti. Hireen sarii maraatte jedhanii. Malee fatanaa beektaa yeroo takka takka nama boochisee boochisee. Duubatti Gaafa achii rabbi namatti gadhiise riskii idmee guutuu nama kolfisiiftu. Idmee guutuu nama kolfisiistu, idmee guutuu nama gammachiistu hedduu dhufa. Fatanaa booda bal'ina dhufa jedhanii miti. Akkasuma hordofaa kabajamtoota keenya, akkasuma nama hamileen tiyya na cabxe, hamileen tiyya baay'ee na cabxe, hedduu takka rakkadhe. Roozaan achi seentee as baate, kunillee ammallee gaafatee kadhatee dhiisee, kunillee akkas gootee akkas dhiisee osoo naan hin jenne, namni hadha waa namaan jettanne boru isin duraan tuquun keessan hin oolamu, isin tuquun hin oolamu. Wanni namni hadha amma namaan jiru duraan turte turte an hadha hoo jedhe ilmaan namaa deebiti jedhan. Amma ilma dhiistee dubbiin namni namaan jiru matama namaatiin namaa deebiti. Kanaaf hordofaa kabajamtoota keenya, wanni hundi qooda rabbiiti. An ammootu hadha deebi'an deebisuuf deemu Mustafaa qoradhee waa hunda irra gaheetiin hin jira. Nama ani isin gaafanne hin jiru, baadiyyaatti illee nama hundarratti bilbileetiin hin jira. Kanaaf Mustafaan ammoo akka ani itti qoradhetti Mustafaan namuma gaariidha, garuu ammootutu bultii tanteetiif siif hin ta'u naan jedhanii. Akkam jechuudha. Akkam jechuudha. Jechuun inni amma tafe abaaboo barbaade akkana xiqqoo si wajjin ture booda si dhiisa. Bilaasha roozaa maqaa hin fuudhini, gara na deemtee gara deemtee maqaa hin fuudhini. Bakka ani jira ati nama miskiina takka ni miidhamtaa, ammallee dhaabbadhu. Mustafaan kun siin taa'u siin baasu naan jedhanii. Kanaaf ani wanni haadha Mustafaan deemu bakka karaa fagoo deemu irra asuma gabaabbachuun wayya jedheetumaan kana deebii kana deebisuu fi dhiifamaallee yoo sitti kan balleessu taate, Mustafaan siif hin ta'u naan jedhanii, wanni an godhu hin jiru, maqaa naaf hin taatu. Maal godharree, hireen qooda rabbiiti, dhugaadha islaan jechuun anillee ganaa itti yaadullee jira, ittillee yaadne ganaadha. Wanni kana hadha na gaafatte godha ishee wanni si jedhu hin jiru suuta. Kanaafuu wayitii nama hedduu takka qoradhuu siin baasuu, roozaa ni miidhamtaa, ni boottaa. Ammallee kun si kadhatee si dhiise, kunillee si fuudhee kun si dhiise siin jaani maqaa walitti hin darrabatanii. Maqaa darrabachuun kee na dhibne, sagal heerumanii sagalee dhiiraa baranii jedhan warri soddaa. Akkasuma. Sannuma ta'a. Garuu yoo ati ammuma si dabalamee haadha bilxanaan baasne maal gochuu danda'a? Mii maal Akka maal sin baafne? Bilxanaan baastu. Maal nama naa beekaa qoy wanta. Naaf hin taatu, Naa, siif hin tanaan dura ta'u fuudhee naan ari'ee jaan moo? meeshii akkamiin godhu. Kanaan dura fuudhee ari'ee moo akkam? Fuutee ariitee irraa maal beeka akka an jedhutti Mustafaan uf duuba kan ilmoo qabaayyuu jedhan. Ilmoo eessa? Micaa dhiiraa bareeda guddaa isaa qaba jedhan. Eeyyee, osoma qabaadhe bayyee bayyee mee fakkeenyaaf namni hunduu ni beekaan akka ilmoo hin qabne, osoma qabaadhe hoo maali maaltu maal ta'e? Homa takkaan Maal sirraa kaa? Homaayyuu irraa hin taane, osoo awwala natti himte jechuudha. Osoo awwala qabaachuu? Roozaa ilmoo qabaa yookiin. Ilmoo eessaa fuudhe qoy? Ilmoo alhamdulillah. Hin kunoo qaba. gamchoon garaa qabdi, hin dhalti yeroo muraasa booda. Sanuma Okay, ilmoon ilmoo garan san naa ta'uun beekan. ooltu bakka. Duuba san taanaan kaa ilmoon inshallah rabbi nagaa naa fidu, maal duuba maal san hin beektu ati? Son sani ata duba anta biraa si'a, amma ammootu amalli isaatu amala gaarii miti, nama biratti nama nagaa fakkaata malee manatti nama badaadha. Nama eenyu ka mana ahaa manan nama na wajjin jiraatee arge akkas jedha. Badaadha. Eenyu sun? Jechuun hin beeku ka akkas manatti nama badaadha, nama gaarii miti jaani. Akka alattoo. Alatti nama gaariidha, alatti nama gaariidha, nama bitatuu danda'u. Ni danda'ama Nama sila. wajjin qaladuu danda'u Oi, bakka oi, oi. jaani. Ni danda'ama namni alatti amala biraa qabaatee kamanaallee biraa ta'uu ni jira. Hedduu jira, meeqattu alatti nama Sunni gaarii nattu fakkaatee hattu manatti barsiisuu. nama miidhaa jira. Laa, sunni Mana nattu biyyatti nama meeqan nama miidhaa jira, nama meeqa argaa jirra. Maal godhu miidhuu yoo maal godhu miidham maslahiin kiyya maal bakka inni. Atama Mustafa, an nama hedduu miidhamee jira. Nama hamilee tiyya osoo atiin kun miidhina taate naa deebisuu hin dandeenye. Aywa. Ani amma ka hamilee kiyya naa deebisu, ka caba kiyya ka madoofte, kan onneen kiyya Maal taatee yaabde, maal taate, maal taate? Dhiisi. Waan garaa kiyya jiru miidhaa kiyya anumatti beeka malee namni naan beeku. Atum amma asumarratti narraa dhaabbadhu bakka maaliif atillee booda na miidhuu irra kaza deebi'ee yookaan haati manaa kan keessu natti ka'uu irraa ani dammoo amma bakka asumatti osoo waliin dhaabba waddaan dhaabbanne natti tola bakka kanaafuyyuu haa guyyaa haganaa si tursiisee itti yaada siin jedhee fi dhiifama guddaan irraa ta'e. Haati manaa kiyyatti maal ta'u? Haati ilmoo tanteetii tunnillee hoo katisaa hin jiraame walitti deebi'uu ilmoo garaa qasii qabdi. Yoo gara naa qabaatte duuba maali isin lamaan hin danda'u siin jedhamoo? Ani masaanuun jaaladhu kasi jammar. Isii dhiise naan jettee walitti dabalamne na fakkaata. Isii dhiistee maa kaafarra isii kunoo sagalee isii sida keessa Bakka isii fuudhe dhiiste abbaa feete kunoo kalee dheengadda ilmaa ilmoo isaa fuudhuu deemtadhani ayyaa ilate waan biraa jettee jirti duuba san osoma wanni iyyuu taate ani ufii kutte ufii deemte namni deeme deeme walumaa galaan ilmoo kiyya immoo gaafa dhalte na beeka akka itti fudhatu akka itti irra guddifatu rabbi nagaa naa fidu tura lafa jala haasa'uu dhiisi. Ka isaniitiif ka amma nu keessa irraati walumaa galaan nama wanni hin godhu anis immoo beekta amma deebiin ati naa deebifte maali walumaa galaan. Bakka hin dhaamna jechuudha. Wanni ani itti yaade siin ta'u naan jedhanii bakka ani Kanuma naa deebisuu dhufte dur. Sanuma si deebisu. Gammachuu reetu gammachuu naan hin jedhu. Gammachuu dha'ee kaa jechuun namni fuula ifaatiin wal bira taa'ee walitti dubbatee haasa'ee kaameraa akkana of dura kaa'eetiin si galee walitti haasa'uun waan bareedu bara. Duba bilbilumaan naan himtu karoota gammachuu harkaasii qabattee as na fiddee bilbilumaan naan himtu turte. Hin ta'a kaa innis kaa hin ta'a kun wanni hundinuu hin ta'a. Kun hundi maal jechuun hundi Jechuun aadila dirqama waan ta'eef. Bilbilaan naan himtu jedhe dirqamatti maal isii dirqamni maal bilbilaan naan himtu manumatti Bilbilli hin waan ta'u akkas ta'an dhiifama sirraa qaanfadhee jetteetuma kopha maka viidiyoo illee waraabne hin ta'u. Bilbilli hin ta'u Mustafaa kenna. Bilbilli hin ta'u. Silaa kiyya siin jedhaa tureyyuu kiyya kenna siin jechuu jira amma bilbilli hin ta'u. Silaa kiyya siin jedhaa tureyyuu amma silaa na yaadachiisuu qabdamii silaallee kana na yaadachiisuun dirqama sirra ta'e mii. Akkas. Walumaa gala namatti hin danda'amu jechuu keeti. Ayyee rakkoon qabu galatoomi garuu kan kanatti illee kanatti ni himani. Ati sababa wayii osoo naa himte illee bareeduma garuu sababaan ati naa himte illee ka. Siin ta'uu Mustafaan nama badaadha naan jedhanii turan. Yaa kee nama narraa beekaa dhee walumaa galaan kalas ayyee ayyee ergaasaa namaa dhageette kan manaasaa namaa dhadhageette boodallee beekta wanuma biraa dhadhageetta namni amma waan akkana eegale guruun nama hin gahu walla ayyee rakkoon qabu sis galatoomi. Rakkoon qabu ayyee. Ayyee si Atis haa taatu. galatoomi ayyee ishee. Kabajamtoota keenyaa dhiifamallee narraa ta'a. Ani dhugaa rabbii dubbachuuf isiniif isallee piraankii godhe jechuudha. Piraankii godhe. Yaa rabbii kiyya naanis piraankii godhe. Maaliif waan kana gootallee jechuun keessan hin oolamu. Inni kun dhugumaaf rakkinnaaf na barbaadamu. Rakkinnaaf na barbaadamu. Dhugumaan jaartiif na barbaadamu. Maaliif na barbaada jedhee piraankii isa godhe yoo waan kanallee piraankii hin jedhuuni zimuma jedha. An kana mootu kaameraa boodatti. Lulluqii boodatti araarfadha jechuun bakka piraankii si godhee minaamin jaanii hordoftoota kabajamtoota keenya isinillee ammoo piraankii taatan yeroo takka takka nu rallaliin agaruu wanni kun jechuun ni jira yeroo takka takka akkanuma wal gogodhuun kun uma jiru isinillee itti bohaartan jennee yaadna malee waan biraatii miti. Aaruu danda'a garuu wallaahi bakka garaa na nyaate garuu miskiina fakkaata hordoftoota kabajamtoota keenya namni callisaa kun badaadhaallee jedhanii akkami garuu naaf hin galle. Namni mataa gadi qabatu kun wanni inni balleessu lafa jalatti waan xiqqii miti jedhan. Kaarar jedhee afaanii waan hin taane bakka namni kun baalageedha, namni kun intalli kun dhiirri kun baalageedha, homa argite qaayixii homa argite dubbatti nama jaantu nama gaariidha jaan isinii galee dhugaa rabbii. Nama callisaa kana nama callisee manatti waa meeqa ta'u hedduu jira meeqa argaa jirra dhugaa rabbii dubartiin jechuudha. Kanaafuu inni kun akkatti ilaala miskiina fakkaataan garaallee na nyaatee mi akkamii dubbisan ani dhugumaan itti ilaalutti illee jira. Namni callisaa kun sharriidha wayiillee fakkaata garuu hin beekne rabbiin keerii haa godhu. Ayin tun miidhaa hunda qaba garuu ammoo akkati taa'ullee irrallee nama baay'ee takkaan nama miidhamee waa hedduu argeetiin ture kanaafuu hordoftoota kabajamtoota keenya mi'a haasaalee isinitti hin dheeressu. Namni callisaa kun sharriidhallee jedhanii waan na godhu hin jiru. Kanaafuu mee hanga xumuraan waan turaa baay'ee takkaan waan hanga xumuraan waan turtaniif hedduu takka galatuma yaadaan badee isa duuka achi badee inni achi illee yaadaan isa duuka badee amma bilbilee araarfadha. Inshallah ka aftira booda isinin jedha kanaafuu natti aartanillee dhiifama isinin jedha martumaan keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akka viidiyoo biraatti walitti deebinu baay'ee.